El tema guay. Oh, yo pela Maxini. Oh, Yo, akam jirtu kabajamoo daawwattoota keenyaa, akkasumas hordoftoota keenyaa, biyya alaatii biyya keessatti argamtan maraaf. Arragaa qophii keenyaa paartii lammaffaadhaan walitti deebinee jirra. Marragaa isin kofachiisuuf isin bohaarsuuf dhumnee jirra. Jalqaba yuutuubii kana sabiskiraayibii gochuun akkasumallee viidiyoo kana laayikii, sheerii, koomentii gochuudhaan jalqabaan isiniin jedha kottaa viidiyoo keenyatti. Madoosha, how are you? Fine, thank you, and you? Intaane sirreessa. Afi an thank you and you. Ayoodhuma. Sirreessa mayuu intaane sirriitti. I am fine thank you and you. Mee inni ta'u warra maal gochaa dhufte? Inni isin immoo isin hin galuu. Maaltu naa galaa? Wayyaa hin bitadhe ka. Kanaaf akka kana lafa dhiitaa deemtaa eeda. Isaan gammadaa oole lafa dhiitaa deemaa arguu diddee ni malee. Maaliif immoo akka kana guddatu bitatte? Keessaa guddattaa dhaan hin bal'aanaa bitatte. Uffati kee hin bareedu? Kun hin bareedu re. Eeyyee hin bareedu? Isaan bitadha reessa bareedamu. Maddutan sii beekan siin hin madoosha ati garuu maaliif gaafa mana fincaaneetti mana fincaaneerra dafteen kaatu. Waayee baay'ee dagamaa tokko dargaggeetti laa hiina ariifataa miti laa beekaa baay'eetti lamaan deema. Ana garuu waan kee gaaffii dhumatti taa. Anatti iyyuu waan koo gaaffii xixiqqatinaas baay'ee koo see gaaffii siin dite deebii hin qabu. Gatii hin qabdu booti. Kuma gatii hin qaban. Ye fraakshinii dhubaa ye guttaa gaazuutii nama leen. Natiin qabu. Astamarii immoo kudhanii immoo hin kuftas hin jedhanii. Kufuu mooyi. Eeyyee lafa dhoofte. Afreejjii meeqa fideeni. Afreejjiin kee 51. Arre 51 nin kufaare namnoo 51 nin darbaa jirama. Keessa deebi'ii bara dura koo. Sitti nin kuttanii 51 nin keessa deebi'ee bara dura. Ayoodhuma. Ati garuu maaliif kuftee rakkoo jiraan? Korbaatan darbe. Maaliif si darbe qormaati? Obboleettii koo wajjin abbaa bira dhaqee. Ati kana osoo hin taane sammuu makee barumsa hin danda'u. Mee kana dubbisi? Ani hojjetee qormaata dhabdanii waan dubbiddanii. Ani mootu. Mee haasaa dhiisitti dubbisi? Ani kana dubbisuu hin dadhabaayi. Fattuu keetii amma yaada kee? Dubbisi ta'e nyeemsi ilaalla. Cuup. Ati sirrii ma kofte laa sirrii ma lafa dhooftee sammuu doomaa kana darbuu beektu silaa fi. Ani nkubaa meeshaa ta'e nkubne wayi kun shiraan irratti gaxaame laa. Hiri dhokkeen isoo natti hin jiru waan tokko natti. Astamaari itti maamee fi keessanii. Hin kofte! Firii qormaataan siin dhufne naftee ijoollee biraa nafti. Astamaari maaloo dhaan badooshaan oo didaa wayiti didaa dha sammuu isa didaa wayiti. Fuggisoon mataa bukuri. Singoon sana mataa tarreessi barsaara kun. Astamaari maaloo mucaa kana gorsaa mee sirriitti. Maaltu si dhugaa na hiisisee naani? Zimmeree jallisee darboonii? Nama taati laata deemee ishee gorsaan aannee nan beeku. Peekan irraa bahu! Nan baadhi sen bahu! Waan tokko siin galuuyi! Waan ijoollee na godhee ma nama taati eegee keessa deemee bara dure. Shandamii tokkoon darbee na gammadaa ijoollee. Inni kaan sagaltama fidee sagaltamii torba fidee akkamitti dhibbaa hin galleere bu'aa dhufee. Bara akkamiiti ijoolle. Sammuu rabboo! Madoosha mee hoyyee dandeessa yoo ta'e hoyyee jedhe mee buddeenni kee moo sibaan sii ta'uu danda'a. Wayyaa hoyyingi! Wayyaa hoyyiti! Wayyaa hoyyeeshin! Wayyaa hoyyingi! Warkoonii biringi! Wayyaa hoyyingi! Mee astamaari ofitti dabalati jedha. Warkoonii biringi! Ewa wayi! Oh! Yoppiraa akshini! Oh! Ebuttaa akka! Oh! Maayi kaate! Hey! Sam! Maaliif naatanii? Bubbee duwwaanana! Nagaamini waanta! Daawwattoota keenyaa qophii keenya kanatti akkasitti gammadaniif itti bohaartan abdii guddaa sirraa qaba. Maarree egaa yuutuubii kana sabiskiraayibii gochuun viidiyoo kana laayikii, sheerii, koomentii gochuun nu jajjabisaa isiniin jedha. Amma paartii sirriidhaan walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jedha. Galatoomaa waan nu daawwattaniif.